Wantoota kana qofaaf afaan Ingiliffaa keessan akka malee duubatti harkifataa jira. Wanti afaan Ingiliffaa keessatti isin dhibe yeroo hedduu isa kana. Inni kun har'a isinii gala akka gaariitti isinii gala maarree waadaa isinii seenaa jecha. Isin immoo dursaatii like, share, follow naa godhaacha. Keessattuu follow tuqaamee akkas jecha. Mee verb to be jennaan waan adda barnu kanaan. Sirriitti wantoota bu'uura ta'e wantoota akka malee nama kamuu rakkisee jecha. Verb to be jedhaman. Verb to be jechaan jechoota sadan kana. Am, is, are. Tanniin himatu paastii keessatti illee jijjiirama, perfectii keessatti illee wanta biraa ta'a jecha. Verb to be tun amii tanan argitan, easy tanan argitan, arii tanan argitan. Maaluma isiin tun maal fayyaddi jettanii soitanii turtan. Afaan Oromootiinis hin jirtu. Mee faayidaan isii maalinii ni ilaallaa akkamitti fayyadamna akka jedhu wali ilaalaa jecha. Inni jalqaba maal jedha? He used to describe maaliif fayyada? Ibsuudhaaf maal? Waan inni ibsuu deemu as keessatti ilaallaa. Identify adda baasuudhaaf. Akkasuma talk about the state haala yookaan wanta keessa jirtan wahii ibsuudhaaf eenyu fayyadamtan? Easy ta'ee aarii ta'ee aamiitti fayyadamtan jecha. So easy kan eenyu waliin fayyadamna, aarii eenyu waliin fayyadamna, aamii hoo eenyu waliin fayyadamna kan jedhu jechoota kanneen keessa ilaala jecha. For example amma she is tall wayti jedhu kana asitti maayini easy jira. Talliin kun maayini dheerina. So isheen dheertuu yoo maal ibsee jira? Describe godhee jira jecha. Nama san describe godhee jira jecha. Asitti hoo I am a teacher. I am a teacher. Ani barsiisaadha. Anallee na ibsee jira jecha. People illee ibsee identify jechaan of ibsee jira jecha. I am a teacher. Ani barsiisaa ta'uu kiyya na ibsee jira jecha. Itti aanee hoo? So waamee galaan objectiidhaan tokko ibsuuf wantoota ibsuuf ni fayyadaa. Nama ibsuuf ni fayyadaa. Itti aanee hoo maal jedha sitti? They are at home. Iddoollee ibsuudhaaf ni fayyada jecha. Aarii asitti qabnaa jecha. So dhumarra immoo maaliif asitti easy fayyadamiin yookaan aamiin fayyadamiin kan jedhu waliin ilaalla jecha. Itti aanee I am tired. State kan jedhuun kun iddoo like state keessa jiru jecha miira dadhabbii gammachuu gadda taphachuu maalii kanneen illee ni ibsa jecha. Akkasumallee maal ibsaa? Umrii illee ni ibsa jecha. Age. He is 18 yoo jedhe umrii isaa jecha. Amma wanni guddaan isin irratti fayyadamtan kan maal ibsaa kaan ibsaa osoo hin tahin eenyu waliin fayyadamnaa jecha. Asitti maal qabna laalamee na waliin? I subjectii mee qabnu? Torba qabnaan miree? We, you, they, he, she, it. Amma kunniin sadan walitti tokko fayyadama, kunniin sadan walitti tokko fayyadama, kuni adda isaatti fayyadama jecha. I waliin eenyu fayyadama? Namni baay'een kana gurgurtan kana. We waliin hoo? Are, he, she, fi it waliin hoo? Is jecha. Argitanii amma? So asitti maal karaa gabaabaadhaan barataa ta'e? I waliin am jenna. Amma asitti aamii fayyadamne. I is, I are jechuun gonkumaayyuu hin ta'u. Bakka kamittiyyuu jecha. So maaliif isiniin jedhe? Wanti amma aamii waliin fayyadamuun, he, she, it, is waliin fayyadamuun, we, you, they, are waliin fayyadamuun kun paastiilee wanta darbeerraallee wayita haasoftan isin biraa naf. Yeroo san wazii fi wariitti jijjiiramu. Ilaalla waan ta'eef ammayyuu jecha. So I waliin aamii fayyadamne. We, you, they waliin maal fayyadamne? Aarii fayyadamne. Hin dhaggeetinaa? Kana waliin fayyadamuu hin dandeettan tokkichisaa waliin iyyuu. He, she, it hoo? Easy waliin fayyadamnaa jecha. So amma yeroo wanta darbe haasoynu yeroo hinnaa darbe yookaan ani nyaadhe dhuge maalii jennee fayyadamne maal ta'a kun? Aariin kun garamii jijjiirama? Warii ta'a jecha. Eenyu waliin fayyadamnaa? Tanniinuma sadan waliin fayyadamne jecha. Wanta biraan jijjiiramu jecha. Word. Itti aanee hoo? Aamii fi easy'n isin asitti argitan tun eenyu jijjiiramte? Paastii wayita taatu? Dafa akka waziitti jijjiiramte. I was, she was, he was, it was. Paastii keessatti yeroo wanta darbe haasofne jecha. Kuni maali? Verb to be dha mataan isaa. So isumatu deebi'ee garanas deebi'ee jecha. Amma isaa sumatti aarii, easy, aamii kanneen eenyu waliin fayyadamna. Aamii eenyu waliin jenne? Mee eenyu waliin jenne? Ilaalin asir. Eenyu waliin jenne aamii? Aayii qof waliin jenne. Eshi, easy hoo eenyu waliin jenne? Dafa akka easy, he, she, it jenneen jecha. Eshi, kaanoo kaachirraa hafe hoo eenyu aarii hoo? We use jecha. Wanta kana qabachuudhaaf karaa gabaabaa deema. Kottaa karaa gabaabaa isinitti agarsiisa. Gabatee kana asitti ilaalaa jecha. Gabatee kana ilaalaa. Karaa gabaabaa isinitti himaa jira. Jecha amma asitti maal goona? Singular, plural. Singular,
jennaan asitti first goona second third gabatee kana qabadhaa sirriitti as keessaan baasinaa yeroo kamiyyuu haga giraamarii barattan isin biraan hafu jecha I asitti maaltu jira I we you asitto he she it so asitto they jecha warra plurarii ta'e ka garanaan jiru kana maraafu maal fayyadamtan maal fayyadamtan eenyuun fayyadamna damaaka maal jedhare aarii jedhe so asitto wayita paasii ta'u aarii kana wartaa jecha bakka jararaan jijjiirama gochaa warri kunniin hoo he she itiin kun maal fayyadama easy fayyadama paasii keessatti wazii fayyadamanii jecha so amma salumatti verb to be faayidaan isaa isinii galaa jala jedhee abdii qaba jecha so yeroo itti aanu immoo viidiyoo itti aanu keessatti takka takkaan faayidaa isaa takka takkaan faayidaa isaa kamtu kamiin fayyada kam kamitti fayyadamnaa waa ibsuudhaaf umrii ibsuudhaaf iddoo tokko ibsuudhaaf isteeta tokko ibsuudhaaf kanniiniif jennee faayidaa isaa viidiyoo itti aanu irratti ilaallaa amma xiyyeeffannoon keessan guddaa maa inni easy and waliin fayyadamnaa aarii and waliin fayyadamnaa aamii and waliin fayyadamnaa jecha barnoonni keenya isinitti tole jedhee abdii qaba. Namoonni giraamaris ta'ee afaan Ingiliffaa waan ta'e haga qubeerraa kaasanii dubbisuutti haga haasayuutti waa hunda kan of keessatti qabatee barachuu namoonni feetan karaa WhatsAppiitiin yookaan karaa Telegiraamaatiin lakkoofsa keenya isuma baratamisaniin viidiyoodhaan keenya hedduurra waan jiru achirraa fudhachuudhaan quunnamaa isiniin jenna. Guyyaa gaarii isiniif haa ta'u, share hubachuu hin irraanfatinaa. Peace out.